dhuftu hunda isaa rabbitu beeka haja ta'eefu ani dubbiin kiyyaa dubbii fida malee waa dabalu tokko iyyuu hin qabu. Sinii galame akkasi taarikiidha. Guyyaan ni darbiti beeki, beekamtiin ni darbiti beeki, sooshaal miidiyaan ni darbaa beeki. Garuu nama jaallattu madeessuu hin qabu. Guyyaa darbuuf, beekamtii darbuuf, sooshaal miidiyaa darbuuf jettee nama nan jaalladha jettee maraachaa fi turte waanuma isa madeessitu tokko illee hin qabdu sii galee. Jaalattee meebii jaalalli sun aksepti ta'uu diddi miti, walii galtee dhabuu dandeessu miti, hin dhaabda bakka dhaabuu qabdutti malee sanarraan raaftee miira keessa galtee of qabuu qabda. Sooshaal miidiyaa haala ittiin fayyadamtu baruu qabda malee waan sitti dhagahame hunda isaa miira keessa galtee sinii galee baqqaatee odeessitu taanaan dhugaa jirtu hunda isaa rabbitu beeka haja ta'eefu ani dubbiin kiyyaa dubbii fida malee waa dabalu tokko haadha sooreyyaa sinii galee hedduu jaaladhaa hedduun kabajaa hedduu takka jecha abbaa ciitii kiyyaadha sooree dhugaa qalba hamtuusaa osoo akka suura kookisti gadabbatee maaf hin dubbanne sooranaan sinii gala miti hamaa isaa takka dubbachuun barbaadu sinii galee kaleessa guyyoota guyyaa hedduu faana dabarsee haja ta'e sooshaal guyyaa takkaati garuu yookiin aarii guyyaa takkaati waan nama qaasuu hin qabu. Maqaadhuma baafee sooshaal miidiyaa darbuuf jettee nama nan jaalladha jettee maraachaa fi turte wayii tokko nan madeessitu tokko illee hin qabdu sii galee kan hubachuu qabdu. Jaalattee meebii jaalalli sun abbaan fedhe waan fedhe haasa'ee dhiisee hin dhaabda bakka dhaabuu qabdu malee tokko nan haasaa sanarraan raaftee miira keessa galtee of qabuu qabdu. Sooshaal ittiin fayyadamtu daraaraas taataa qabda. Waan sitti dhagahame maaliidhaan ammoo sitti babbareedutti geerumtu akka laphiyatamu baatee odeessitu taanaan rakkoodha sinii galee. Ani duratti akkuma natti bareedetti himan waan haaraan duratti bareedeen turre duratti badaan mana abbaa ciitii kiyyaadha sooleen dhugaa qalba hamtuusaa osoo akka suura kookisti gadabbatee maaf hin dubbanneen sooranaan sinii gala miti hamaa isaa takka dubbachuun barbaadu. Hedduu faana dabarseera haja ta'e akkasitti hubadhaa maqaan keessan eenyudha yooni abii akkasitti kan hubachuu qabda. Dhaggeeffadhaa akka inji abbaan fedhe waan fedhe haasa'ee dhimma koo waan haasa'uu qabu tokko nan haasa'a sana achi maatii koo faana haasa'aa jira haala ta'eef sinfataadha bakka yooni mala qaba. Tole maaliidhaan ammoo sitti babbareedutti geerumtu akka laphiyatamu duratti akkuma natti bareedetti himan waan haaraa miti. maal dura sitti bareedeen turre Family kee wajjin haasa'e bareedu. shaasai bakkaashi Abbaa fedhe maaliif dandusii mata waliin yaada koo jijjiiree Anteekin geessaa. ina dhiphise tokko Tokkorraayyuu fiisaa. Wansa waan eenyudha yooni abii garuu jireenyi dhaggeeffadhaa akka jedhu nama gaafa dhiyaattan dhageessu chaalenjiin isin keessa dabartanii hagam akka of qabuu qabdan. Maatii koo faana haasa'aa jira haala ta'eef sinfataadha bakka ta'e hagam namni fakkeessa tole isa jechaadha sinii gala miti. Maaf baasiree dhugaa haasa'in ilaa namni dhugaa qabu taa'ee falmata taa'ee dubbata inni garuu amma dhufe miti kan qabadhee nan jala utaalee ba'een because it is sad. Family kee wajjin haasa'e bareedu. shaasai bakkaashi Kanaafuu gaafii deebisii maalii warra jettaniif sooleen viidiyoo isinii dalageera miti akka inni isinii dalage sanitti fudhaa kiyyaatti jaaladhu dhiisii abbaa fedhe maaf hin taane nama guyyaa tokko sooritti dhugaa taa'ee waliin yaada koo jijjiiree waan ina dhiphise tokko itti madhee furmaata naalaa ta'e wayi soorii dhugaa waaqa waan hamaa waan dubbadhu tokko iyyuu hin qabu isinii gala miti soo akkasii garuu jireenyi akkam isinii jedhu
namatti gaafa dhiyaatan akkas jedhamee akkas turee akka chaalenjii isin keessa dabartanii waan personaalii akka of qabuu qabdan fi hagam namni sobduu akka ta'e hagam namni fakkeessaa akka jedhee sooshaal miidiyaa isinitti mul'isa jechaadha. Isinii galan kanadha wanni jiru malee akkamsiin jedhu beekumsi yookiin haasa'in ilaalamni dhugaa qabu taa'ee falmata taa'ee dubbata inni garuu amma dhufee nan qabadhee nan jaanti amma raawwalee ba'een nama si jaallatu nama si kabaju bira si galan jaanatti raawwatu tun garuu sitti hubadha hin darbu. Kanaafuu gaaffii nu deebisii maalii warra jettan sooneen viidiyoo isinii dalageeramte akka inni isinii dalage sanitti fudhaa. Adda ta'e yookiin amala dhugataa hin qabu. Isuma amma argitan kana bakka dubbachuuf sichoolan jaalala. Amalli koo immoo gadheen nama walitti namuusu nama gargar qooduu hin beeku bakka. Akkamisin hiriyoonni koo yeroo baay'ee kanaaf dantinee dhuun akka gadi namuusanii ilaalu hunda namaatu ijuma tokkoon ilaalas jedhamee sooritti akkana ture yookiin nama jedhee yookiin maalii akkanaan jedhanii barbaadu. Namuma sanatti garuu gadaantummaa irratti dhaga'amu barbaadu waan ta'eef qabarratti jedhee sinii gala sooshaal miidiyaa ija tokkoon ilaalaa waan daree jecha sinii gala miti kanadha wanni jiru akkamisin jedhu beekumsi yookiin nama famasii taatee sirra darbuu danda'a si galee gochaan ta'e amma raawwatu nama si jaallatu biratti nama si kabaju biratti gochaan itti raawwatu garuu sinii gala akkasiidhaan jiru. Yaa obsituu wanti na godhe maal akka ta'e beektu an chaalenjii hedduu keessa darbe meebii akkasitti gaafa na ilaalta waanuma waan akka hin argin adda ta'e yookiin amala chaalenjii dhuma hin argisuma amma argitan kana bakka meebii guyyaa tokko ta'e akkasumatti amalli koo gadhee nama walitti namuusu nama gargar qooduu hin beeku bakka hiriyoonni koo yeroo baay'ee namummaa kanaaf dantinee dhuun gadi namuusanii ilaaluun Arsii namaatu ijuma tokko na jaalasanii galanti. Soorittiin inni namoortii yookiin nama dubbiftuu yookiin maal akkanaan jedhanii barbaadu. Namuma sanattiyyuu gadaantummaan akka itti dhaga'amu barbaadu abbaa fedhe maaf hin ta'a. Sinii kanaaf ija tokkoon ilaalan abbaa fedhe yoo ta'e jecha. Kanadha wanni jiru. Maal dhibbarnoo waan dhibbarraaf kaa'een beeku wayitan itti dhukkubsadhee darbe qaban wayitan dhugaa rakkisisu jedha wayitan itti ciisee darbe qaban ani nama gugurchaa jiru kun yeraan natti qorus natti noqus already yaa obsituu wanti na godhe maal akka ta'e dhimma isaarratti ani chaalenjii hedduu keessa darbe meebii akkasitti gaafa na ilaalta waanuma waan akka hin argin akkasii waanuma waan tokko chaalenjii dhuma hin argin fakkaata garuu maybe guyyaa tokko teenya akkasumatti waliin haasofna qaba soolan waan tokko hin balleessine isa amma maaliif yoo jette namummaa jaalatudha namummaa guyyaa tokkos ta'uu baatus soolan si aarsuuf waan baay'ee hojjechaa jira I know inni aarsuuf waan hedduu akka hojjechaa jira beeka yaada kee argu nama jabduu wayi dhugaa waaqayyoo har'an aarsu si bare yeroo kanatti immoo ati biyya jirta waan ta'eef akka yaadamutti obboleessa illee ni qabda. Kilaasii tokko fudhattee kilaasii xiqqoo bareedaa isaa fudhattee yookaan ijoollee akka sagantaa wayii qabattee jechuudha yuutuubii irratti waa'ee jaalalaa kana faarratti namoota jaalala irratti miidhamanii jiru ijoollee shamarran Oromoo baay'een jechuudha kan akka kana wanti qophii godhan jechuudha. Kanaaf osoo isaan irratti qophii osoo hojjette waan akkasii irratti dalagdee akka kiyyatti ijoollee aartistii Oromoo keessaa nama lama jabaa itti siqxee yaada kana hirtee fi akkuma ijoollee warra kaanii kana bakka deemanii itti barnoota illee nuuf ta'a warra namoonni baay'een nutillee barnoota nuuf ta'a yeroo isaan irraa dhageenyu jechuudha. Osoo wanna kana irratti hojjette mootiin guddaa jira. Baay'ee sirraa bareeda. Baay'ee nama baay'ee dandeettii isaallee dhiiga barbaada kan si bare. Yeroo kanatti immoo ati biyya jirta waan ta'eef akka yaadamu obboleessa illee ni qabda. Kilaasii tokko fudhattee kilaasii xiqqoo bareedaa isaa fudhattee yookaan ijoollee